Hayti dureen doktoraa yookaan jaartiin haati manaa Doktor Naafiyaad Geetuu ilmoo lama yookaan lakkoo bakka takkatti argatteeti jechuudha. Baay'ee takka namatti tola. Ni'imaa rabbiiti. Baga rabbi kenneef kan kenneef haa guddisuuf jenna. Bakkaan haa ga'u. Bakka doktorri ga'ee fi bakka profeesoroonni gahaniin rabbi jaraa ga'u. Ilmoo abbaa caaltu rabba taasisu jenna. Yoo hanga abbaa geesseeyyuu rakkoo hin qabu. Hanguma abbaa geenyaan waan guddaadha. Gama biraatiin gaa viidiyoo kana qabannee dhiyaannee jira. Gama biraatiin ammoo haati faatee dhiirota Arsii Dhibee waa'ee harree san barsiisin dhiira kennatu warri arrabni keessa lalalala jedhu kun gabbaatanii ofitti hin galtani waa'ee harree san. Garuu hangaafa waan san isin hin jedhan keessatti yenna dhufu baaban. Hojjettoota fi jaalatamtoota keenyaan haati Doktor Naafiyaad Geetuu dhugaa haadha jabduu, haadha gaarii, nama bakka nama akkasii nagarreen takkata keef jaalala isiin haadha warraa Naafiyaadiif qabdu kan Naafiyaad namni yoo si jaallate haadha warraa keetti si jaallata. Amma fakkeenyaaf maasariin kan kee yoo si jaallate haadha warraa keetti ni jaallate jechuudha. Akkaataa isiin itti gammadde, akkaataa isiin itti dhungatte yoo agartan yeroo isiin nassaramtu keessa, yeroo isiin offoltee kaatu keessa gammachuu addaa wayite jechuudha. Baga rabbii kuni haa isii qofa osoo hin taane nama kamiyyuu namni takka yeroo dahee jechuudha iddoo keessaa waan ka'uuf dahumsa jechuun waan xiqqaa miti. Amma lukkuun takka gahee isin killee buuftu yoo agartan akkasiin itti cinqantu maaliyyaa mataa namaa. Tokkoffaa isiin haati Naafiyaad maaliif akkas gammadde? Tokkoffaa Naafiyaaduma waan jaallattuuf haadha warraa isaa kanas jaallattiif. Kan lammataa ammoo laalaa dahumsaa waan beektuuf nassaramuu isii gammaddee akkasitti dhungatti. Kan sadaffataa ammoo intalattiin dhumatu hariiroo intalattiinii fi amaatiin naannoo keenyatti waliin jaallatan yeroo guddaa wal jabeessantu isii dhumatu duraan kabajjina fakkaata. Namni kamuu barachuu qaba akka kanarraa. Jaartiin mucaa keetii balaaleffattee haybii isii nama biraatti dubbachuu caalaa akka kanatti akka ilmoo keetti yoo ofitti qabde gaariidha jechuudha. Haadha Naafiyaad irraa waa hedduu barattanii jechuu barbaada jechuudha. Gama biraatiin haati faatee dhiironni Arsii harree isaa ta'uu jette. Kanaaf kan isiin deebisaa gootee Kiyaar Bashiirtu shamarree Arsii ni ajooyitii mooyaan qabduu jedhee arrabse. As bakka tanatti haati faateetii fi Kiyaar wal arrabsaa malee Kiyaaris shamara Arsii uummata Arsii arrabsuun anaaf yakka. Haati faatees dhiirri Arsii harreedhaa waliin maarree ta'a. Kuni dhiirri Arsii obboleessa keetii abbaa keetii arrabsuu hin qabdu. Namni namaa wajjin hin ciisa malee harree waliin hin ciisu. Doktorri jedha dhiifama. Kiyaar Bashiiris shamara Arsii ajooyitu dhugdee jedhu haadha ofii obboleettii ofii arrabsaa jechuudha. Akki kun gaarii miti. Namni na jaa'u auzu billaa. Maal jechuudha? Akkasii isiniin jedha. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya gaa Doktor Naafiyaad gadduutti yoon deebi'u namoota ajaa'ibsiifadhu keessa nama takkannee maaliif jedha jaartii isaa manatti deesse. Doktorri akkasii jechuudha. Doktorumti shamaraayyuu nagarree intala geessiin deessu. Jaartiin doktoraa kabajaa qabdi jechuudha. Namni takkitti hin argu jechuudha. Qaama qullaas nama takka namni argu hin jiru isa malee waan barbaachisu hunda godhee fi ergisiin deesse kaatee maazarii isaatti yaame jechuudha. Baay'ee takka nama dhibaa. Mooyyaa akkasii qabaachuun barbaachisaadha. Waan gaariidha kun amma jaartii ofii deessifachuun iyyuu bakka faayidaan doktorummaa guddaan kana ta'uu qaba. Jaartii kan kennamni biraan argin ati mana keessatti qabattee irraa akkasiin waan isin barbaaddu gooteef tajaajila fayyaa gooteef jechuun kun waan guddaadha. Waan gaariidhalleedha. Akkasiin isiniin jedhama. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya qophii nuti qabannee dhiyaanne irraa kana fakkaata. Mee yaada keessan komentii rakkaa haalli adeemsa yuutuubii keenyaa kun isinii ta'eera. Yoo isinii ta'e lakkoofsa takka barreessaa nu waliin turaa isinii jedha. Beekaa tan isinirraa gaggabaabsaa jira. Hanga dhuma sagantaa kanaatti warroonni nu hordoftan kabajatu isiniin mala kabajamaa galatoomaa isiniin jecha warroonni sabskiraayibiin goone sabskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoo bubbuwaarsoo babbarsiisoo viidiyoo fakkaarii gaggaarii gorsaa fi yaada adda addaa qabannee isinii dhiyaataa jirra. Warroonni wajjin keenya kun isinitti tole like share copy link nu godha. Gara biraatiin ammoo hiriyoota keessaniif share godha. Subscribe bidhaa fi like illee hin irraanfatinaa isiniin jedha.
hanga dhuma sagantaa kanaatti warroon hin wajjiniin turtan thank you.